አሸናፊው ጋዜጠኛ አንዋር ጀማል። ወዶተኛ ጀልቀባቲን ጋዜጠኛን ኦቢኤን አንዋር ጀማል በዳሰ ጋዜጠኛ ጭማ በረከና እንጅፈተ ጋዜጠኛን ኩም በዳፈሙ ኢሳኤላል ቺሱማል ዱበቴ ገባሰበላ ረገሱ ኦዱብራቲን ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ አባ ኦንሻኔ ለኮብሳን ሄዱተ ሃርካ ከነቴ ጀቹን ኤርጋ ሚዲያ ሐዋሳ ኢረቲ መጣንሴ ቦዳ ጉቱማቲ መጣንሰ ሰነዴ ቢሴ ሚዲያ ሐዋሳ ኢሳራ ሐቀ ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ መጣንሰ መጣንሴ ማሊፍ ሳልፈቴ ሐቀ ገባሰበላ ረገሱ ኦዱብራቲን አሜሪካ ቲ አምባሳደር ኢትዮጵያ ሃራተ ኡን ከሙ ደማን አምባሳደር ለንጮባቲ ሞቱማን አሜሪካ ፉዳቹ ዲዱን ሂማመ ካና ሆርዶፌ አምባሳደር ለንጮባቲ ዋሽንግተን ራ ገራ መጋላ ፊንፊኔቲ ዴ ቢፈሜራ ማልቱ ኡማመ ለንጮባቲ አሜሪካ ማፍ ዲዴ በልናን ዳገሱ ኦዶቴኛ ጥሙራቲን ጣያሪ ኢትዮጵያ ፊንፊኔ ኢራ ገራ ሂንዲቲ ኢማሌ ሂንዲቲ ቆበቹ ዶርካሙን ሀተተማን ፓኪስታን ቆበቹን ሂማመ ጣያሪ ኢትዮጵያ ማልቱ ሙዶቴ ኢማከናይላልቺሱን ገመዳንዲ ቅለንሰ ኢትዮጵያ ቲማልቱ ጀደሜ ገባ ሰበላኒ ዳጌሱ አከም ጅርቱ ዳወጥቶታፍ ሆርዶፍቶታ ነው ለግሎባል ሚዲያ ኦዱፈዴ ፈኖ ኬኝ ጉያራ ተኮ ጀኔ ጀልቀምኔቲ ጀራ ኦዴ ፈኖ ኬኝ ጆይ ሳማ ዳጌሰን ጉቱ ኢሳይስን ብራንገኛ አጋ ጥሙራ ሰገንታ ኬኛ ትደገ ፈቹን ያደ ቀብደን ገራ ኮሜንቲቲ ኑፍ በረይሳ ቪዲዮን ኬኛ ነሞተ ሄዱ ብራ አከደቀቡ ፈሞ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎዱን ደገትና ሲኒን ጀና ከለቱማን ገራ ገባስ በላቲን ሲንቀደልች ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን ጋዜጠኛን ኦቢኤን አንዋር ጀማል በዳሰ ጋዜጠኛ ጭማ በረከና እንጅፈተ ወጎተዴራፍ ኦቢኤን ኢረቲ ጋዜጠኛ ኡርጂተ ኡን ሆጀቻ ከንጅሩፊ የሮ አማቲ ዳይሬክተር ኦላና ኢቲአና ኦቢኤን ፊ ሆገና ሙሜ ኦዱፊ ቲባናተ ኡን ተጃጅላ ከንጅሩ አንዋር ጀማል በዳሰ ጉዳ ሚዲያ አዋርድ ኢራ አርገተኒሩ ወጋ ወጋን ገገፈሙ ከንጀል ቀበ በዳስኒ ጉዳ ሚዲያ አዋርድ ጉያ ከለይሳ ጋዜጠኝቶታ ቢያከይሳ ጭጭሞታን በዳሴ ትጅራ ሚዲያ አዋርድ ጋዜጠኝቶታ ሆጂ ኢሳኒ ስርናን ሆጀተኒፊ ኡጉማ ኢሳኒቲን ኡማታ ስርሪት ተጃጅለን ወጋ ወጋዳን በዳሱፍ ካየፈቸ አካ ጀልቀበ ኢብሰሜ ትጅራ ካናኒስ ከለይሳ ጋዜጠኝቶታ ድርጎሚ ሚዲያ አዋርድ ኢረቲ ህርማተን ሄዱ ታንከይሳ ጋዜጠኝቶኒ ለኮፍሳን ኩዳቶር በታን በዳሰ አርጋተኒሮ ኢሳንከይሳ ተኮ አሞ ጉርባ ቀጠለ ኦቢኤን ቢቅልቼፊ ኡማታ ኢሳ ብረቲ ጃላተሙ አናዋ ጀማል ቱሬ የሮ ዴራፍ ኦቢኤን ኢረ ሆጀቻ ትሩስ ወጎተለማ ኦሊፍ አሞ ቆጲ ጫያቲም በልናን ከምበከሙ አንዋር ጀማል በራዱማታ አጅሩ ኩማላማፍ ቁዳጃ ከነከይሳ ቆጲ ጫያቲን ሄዱ ጀጀመራ አንዋር ጀማል በዳስኒ እንኒ ከለይሰ ገልገላ አርገቴ ከንጋዘጤይሳ ጭማ በረከና ዮተኡ ከናስ አሞ ሰገሌ ኡማታቲን አከ እንጅፈቴ ሂማሜ ትጅራም ድርጎሚ ሰነ ኢረቲ ሰገሌ ኡማታቲን ከን እንጅፈቴ ጋዜጠኝቶ ተኩዳቶር በከይሳ አንዋር ጀማል ቆፈቱሬ አሸናፊው ጋዜጠኛ አንዋር ጀማል ዲማከና ኢላልቺሱን ኤርጋ ደበርሴን ጋዜጠኛ አንዋር ጀማል ኦቢኤን ሰገሌ ኡማታታ ኡን ወልተጂ ሰነጉባቲ ሂሙን ገረፎለ ዱራቺ ኦቢኤን ሰገሌ ኡማታ ኢትዮጵያ ተኤ አከ ኢትፎፎፍ ጭምሰኒ አከ ሆጀተን ሂማን ከነቆፎሶንታኒ ኡማኒ ኬኛስ ሆጂ ኬኛ ጃለተኒ ዋኑ ፍለተኒፍ ገለቶማ ጀዳን ጋዜጠኛን ኩን በጣም አስተበቁና አጭራረሱ አሪፍ ይመስለኛል አመሰግናለሁ ኦቢን የህዝብ ድምጽ ነው ህዝብ ደሞ መርጦናል የኛ ሞቶ ኦቢን የህዝብ ድምጽ ይላል ስለዚህ ህዝቡ የሱ ድምጽ እንደሆነ አስመስክሯል አመሰግናለሁ ኡመንኬን ሰገሌኑ ከና ቱርታን ሄዱ ገለቶማ ኡልፋዳ ኦቢን ሰገሌ ኡማታቲ ሰገሌ ኡማታተው እትፉፍና ብቸኛው ከሃያ በላይ ከዛ በላይ በሚሆኑ ቋንቋዎች ያገር ውስጥ የውጪ የሚያሰራጭ ሚዲያ ነው ኦቢን ኡመኒ ነፍለተን ከበጀ ጉዳን ሲኒቀባ ወሪ ሰገሌ ኑከኒታን ኡልፋዳ ከበጀማ ሰገሌ ኡማታ ተውት ሁፍና የሮ ጋሪ ቀባዳ አመሰግናለሁ መልካም ምሽት
Gazete Sachiman Barakumala Mafkuda Jaakun, Hala Ethiopia Kesati Himbaratamnen, Kondaltota Olano, Motumma, Obi en Nichaya Irati Hudeka Bumbekam. Kanani Samo Kadire Hattu Fi Shirtu Hedduti Matarukubita Hajra Anwar Jamal. Sena Mediale Ethiopia Kesati Yero Amma Kana Gazete San Bifasunin Kondaltota Motumma Gafi Gafatu Hinargamum. Isa olamo gazete isan ifatti behe kondalto ni motumma namota yaad isani bilisan kennatan hidaj rajachun media motumma irratae isani tidubbatu anawar qofatu jiram. Odu ityanun motumma nanno oromia aba onshane lakofsan hedduta an harka kennatani jachun erga media hawasa irratti mattanse boda guutummaatti maxxansa sana deebise miidiyaa hawaasaa isaarraa haqe. Tibbana salaaleetti ummanni behee nagaa nuuf buusaa erga jedhee iyyatee booda mootummaan naannoo Oromiyaa abaa onshanee galaa jirtii jechuun daddeebiin ibsaa jira. Kanaas ammoo gara waajjira koominikeeshiniitii fi gama miidiyaa qabuutiin gabaasuu irratti argama. Haaluma kanaan ganama kanaas mootummaan naannoo Oromiyaa gama miidiyaa hawaasaa isaa gara waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaatiin abaa onshanee hedduun harka kennateeraa jechuun viidiyoo wayii maxxansee ture. Viidiyoo sanirraa akka mul'atutti namoonni akka waboo fakkeeffaman wayita qaama mootummaatti harka kennatanii gara mooraa leenjiitti imalan mul'isa. Gubbaarratti akkuma argitan kana waajjirri guddaa mootummaa naannoo Oromiyaa barreeffama barreesseen daandii nagaa filachuun carroomuudhaa erga jedhee booda miseensonni abaa oshanee badii isaaniitti gaabban mootummaatti harka kennachuun leenjii haaromsaa fudhachuuf gara mooraa leenjiitti deemaa jiru jechuun ibsi mootummaan naannoo Oromiyaa gara waajjira koominikeeshiniitiin. Waajjirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa viidiyoo tana maxxansee daqiiqaawwan muraasa booda fuula miidiyaa hawaasaa gubbaadhaa kaaseetti jira. Viidiyoo abaa oshanee jedhamu maxxanfamte kana waajjirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa qofa hin maxxansine. Akkasumas ammoo waajjirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa qofa hin kaasne. Gaazexaan guddichi mootummaa naannoo Oromiyaa kallachiis akkuma waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa viidiyoo sana erga abaa onshanee galeeraa jechuun maxxanse booda ture daqiiqaa muraasa booda haqeetti jira. Akkuma suuraa irratti argitan namoonni isaan abaa oshanee jechuun maxxansan kun tasuma miseensota waboo hin fakkaatan. Inumaa abaa oshanee mootummaan ijaare isa jedhamu sanillee hin fakkaatan. Ummata naga'a hawaasa qotatee bulu walitti qabanii abaa oshanee qabne jechuun erga maxxansanii booda ofuma isaaniitti saalfatanii waajjirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa VDT fuula miidiyaa hawaasaa isaa gubbaa kaaseetti jira. Waajjirri koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa takka ture daqiiqaa 40 booda ammaas akkas jechuun fuuluma miidiyaa hawaasaa isaa gubbaatti maxxansa lammaffaa maxxanse. Miseensonni abaa oshanee gocha keenyaan gaabbinee dhiifama gaafachuun hojjannee ummata keenya waliin jiraachuuf murteessinee gallee jechuun dubbatanii jedha. Waajjirri koominikeeshinii daqiiqaa 40 booda miidiyaa hawaasaa isaatiin maxxansa biraa maxxanseen. Dhimma abaa onshanee galaa jirtii jechuun mootummaan daddeebiin ibsu kana ilaalchisuun waraanni bilisummaa Oromoo edda ibsa baaseen akkuma guyyaa muraasa dura ibsinee turre bilxiginnaan shanee ofii bobbaasee deebisee sassaabbachaa jiraa jedheera. Gama miidiyaa hawaasaa isaatiin waraanni bilisummaa Oromoo ibsa edda baaseen yeroo muraasa booda leenjii biraa kennanii irra deebi'iin bobbaasuuf mootummaan karoora qabateeraa jedhe. Diraamaa waggoota darban ture ammaas itti fufeera kan jedhe waraanni bilisummaa Oromoo ammallee mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'ee mootummaan federaalaa nagaa Oromiyaatiif kutannoo hin qabu jedheera ibsa edda baaseen. Tibba kana akkuma beekamu ijoo miidiyaa hawaasaa kan ta'e waa'ee uummata Salaaleeti. Ummanni Salaalee qaamonni Oromiyaa keessatti wal waraanaa jiran nagaa nuuf buusuu qabu jechuun hiriira ba'aa turan. Haa ta'u malee waraanni bilisummaa Oromoo guyyoota dura ibsa baaseen hiriirri Salaalee sun fudhatama hin qabu jedhee ture. Hiriira Salaalee kaadiree mootummaatu qindeessee jechuun abaa owwaboonis himatee ture. Oduu biraatiin Ameerikaatti ambasaaddara Itiyoophiyaa haaraa ta'uun kan muudaman ambasaaddar Leencoo Baatii mootummaan Ameerikaa fudhachuu diduun himame. Kana hordofee ambasaaddar Leencoo Baatii Waashingitan irraa gara magaalaa Finfinneetti deebifamuun isaa ibsameeti jira. Ameerikaatti ambasaaddara Itiyoophiyaa ta'uun waggootaaf tajaajilaa kan turan ambasaaddar Injinar Silashii Baqqalaa bakka bu'uuf kan filataman ambasaaddar Leencoo Baatii
Torba murasa dura motumman Amerika fuda chudidun. Motumman Ethiopia ambasadaricha gara finfinne chiwamun bakalencho nama bira abusuf barbada jara jadamera. Ethiopia ti ambasadara Saudi ta un tajajila kanturan ambasadar lencho baati. Yero Saudi ti ummata biyati tajajila turan nama jaba akka taanifi. Mutanno gari akka horatan himameti jram. Falla kanatin ammo namni kun ambasadaruma irati mutanno gari kabatanis. Motumman Amerika lencho baati himfudadu jaderam. Sababni isaan ittiin fudhatamuu dhabaniif maali kan jedhu hagas mara ifa ta'u baatus ambasaadar leencobaati waggoota Ameerikaa keessa jiraachaa turanitti himannaawwan akka qabaachuu hin oollee ibsameera. Walumaagalatti Ameerikaan ambasaadar leencobaati biyya isaanii keessatti akka muudamuu hin barbaanne jedhameera. Dhimma kanarratti mootummaan Ameerikaa mootummaa Itiyoophiyaa waan jiru hubachiisee akka jirus ibsameeti jira. Haa ta'u malee mootummaan Itiyoophiyaa dhimmicha ilaalchisuun callisuu filateera. Ameerikaan ambasaadaroota biyyoota adda addaa yeroo biyya ishee keessatti muudaman ulaagaa mataa ishee kaawwattee qorannoo gaggeessuun waan jiru erga ilaaltee booda ambasaadara sun ni fudhatti jedhama. Wanti fadhe yoo tahes ambasaadara isheef tahe qofa akka fudhattuutu ibsama. Oduu biraatiin xayyaarri Itiyoophiyaa Finfinnee irraa gara Hindii imalee Hindiitti qubachuu dhorkamuun hatattamaan Paakistaan qubachuun ibsame. Xiyyaarri fe'umsaa daandii qilleensa Itiyoophiyaa Boo'ingii 737 Hindii buufata xiyyaaraa Ahmadabaab jedhamutti qubachuu dhorkamuun hatattamaan buufata xiyyaaraa Karaachii Paakistaanitti osoo hin eeggamin qubatee akka jiru ibsameeti jira. Balalliin fe'umsa Itiyoophiyaa Finfinnee irraa gara Ahmadabaab deemaa ture buufata xiyyaaraa Idil Addunyaa Sardar Valabbaahi Peetil jedhamutti bu'uuf yaalee ture. Haa ta'u malee xiyyaarri kun wayita Sardar qabu akka qubatu hin hayyamamneef ture. Kanaaf jecha buufanni xiyyaaraa Paakistaan naannoo sanatti waan dhiyaatuuf gara Paakistaanitti qajeeluuf dirqamee achiis qubate. Kunis kan ta'e qajeelfama to'annoo tiraafikaa qilleensa Ahmadabaab yookaan ammoo ATC irraa kenname hordofuun balalliin ET-3644 kun gara Karaachitti akka qajeelute. Xayyaarri Itiyoophiyaa kun sa'aatii tokko oliif erga samiirra balali'ee booda nagaadhaan buufata xiyyaara Idil Addunyaa Jinnaa kan Paakistaan akka qubate miidiyaaleen Paakistaan gabaasaniiru. Paakistaanii fi Hindii gidduu yeroo dheeraaf dhorkaan dipiloomaasii akka tureetu himama. Ta'us garuu muumichi ministeeraa Hindii Naareendiraa Moodiin guyyaadhuma sana Poolaand irraa gara New Deliitti wayita deebi'an naannoo qilleensa Paakistaan akka fayyadaman ibsameeti jira. Haa ta'u malee xayyaara Itiyoophiyaa maaliif Hindii qubachuu dhorkan kan jedhu ammaaf wanti jedhame hin jiru. Dhimma kana ilaalchisuun gama daandii qilleensa Itiyoophiyaatiinis ta'ee gama daandii qilleensa Hindiiti wanti jedhame hin jiru. Daandii qilleensa Itiyoophiyaa ji'oottan darbe kana chaalenjiiwwan akkasii keessummeessuu irratti argama. Daandiin guddaan addunyaa irratti maqaa qabu kun ammoo maqaan akka baduuf sochiiwwan hedduun taasifamaas jira.